Naan hin booyina, wallaahi naan hin booyina. Warri itti dhiyaattan naan hin booyina, wallaahi Qur'aana Rabbittan sii kakadhaa, wallaahi hin dhiisu. Wallaahi wabillaa hin dhiisu. Hanga dhiyoo tanaa wal sattartan jettanii miti, an kiyya ilma dhiiraati, an dantaa haajaa irraan qabanu. Qasaman billaa hin dhiisu. Kootu yayyaan seeran. Wallaahi hin dhiisu. Kootu naa fudhadhu yaani. Ani dubartiin akkanatti naan biratti kabajamtu hin jirtu. Barboo mataan dhaabbadheetifin adabbii waa meeqa fudhadhee ittiin xiqqaate, koottuu naa fudhadhu yaani. Koottuu adabame yaani. Yoo ishiin na adabamuu baatte, wallaahi viidiyoon guututti gadi baasa, rabbi naa shaahida. Viidiyoo isin dhiyoo tana guututti raajaan akkanatti addaaniif qabdee diyaasporaa argisiifte san guututti hin gadi baasan. Shof allaala allaala allaala. An diqaalaadhaan, an diqaalaadhaan lamuu deebi'eetan aladhaan. Yoo nan wanta ishee gadi hin baasne. Wallahi wallahi. Eenyu qofa hudduu ol ka'ee jettee iyyatu sun sarittii tatatan. Kottu naa adabame qincaabtetti kaarooti ofitti guurtee irraa iyyatu sun eenyu? Eenyu kun? Eenyu kun? Kottu naaf adabame biyyiin. Wallahi osoo viidiyoo gadi hin baafne, kottu naaf adabame biyyiin. Kottu iyyiin. Wallahi hin dhiisu. Wallahi wabillahi hin dhiisu. Hanga ishiin naaf adabamtutti. Maali boo? Maali kabajaan hangana ishii biraa kabajaa dhabuun kun? Natti hin ergatin atis. Aja. Wanni natti ergatuun maali? Wallaahi qasaman billaa hin dhiisu. Qaalaa ta'eetan dhaladhee deeman. Kottaa ilaalaa feesbuuka kiyya irratti. Naan hin boo'ina ammoo akkanatti quba hudduu isin kaan naan hin boo'ina. Akkanatti ani isin sala kanatti naan hin boo'ina. Abbaan fedhe natti dubbatu hin danda'u. Kottaa feesbuuka dhaqaa ilaala. An akka garee taanitti miti. Kottaa dhaqaa ilaala. Feesbuuka irratti haa ilaallatanii deemanii viidiyoodhaan maxxansan. Wallah wallah abbaan fedhe natti dubbatu hin danda'u. Wallahi hin maxxansa. Wallah wallah viidiyoo guututti maxxansa. Sanuu daqiiqaa meeqa namni boo akkamitti nama guddaa ajaa'aa kana ta'e quba hudduu kamitti ofiruu qabu namni boo viidiyoo daqiiqaa sanuu dheertu, wallahi hin dhiisu. Wallahi wabillaan hin dhiisu. Eenyuun kamataadhaan dhaabbadhee adabbii ishiidhaa guututti fuudhadhe sene eenyu? Kootu fuudhadhu yaane. Wallahi hin dhiisu. Ati maal abbaa keetii maali natti ergatta ati qoy maali ati wanni natti ergattu maali? Maaliif ergatta? Maaltu si lolchiisa? Maaliif ergatta ree ishii ofii waan biraarra jira obsime. Akkana si Obsi. Haa ilaallatan. Kasaan kaan hawwee tijjaniin ijoollee fi gammaxxansa natti hin dabalin Jaarsi obsatis. maraataan kun akkuma jedhe viidiyoo haadha faatee viidiyoo daqiiqaa 8 gadhiisee jira. Part twodhaan ni fida jedhee viidiyoo la ilaaha illallah haati faatee baay'ee miilli siis gabbataadha, qaamni sii gabbataadha. Erguma kaayiroo dhaqxeeti malee waan erga gaafa kuweet jirtu miti. Wallaahi guddinni miila siitii kanuma ammaati. Dhiyoodhuma kana malee kun waan turee miti. Dhiyooma kana galaafatte gadheen. Ammoo waan irraa waraabame hin fakkaatu. Waan isin waraabdee ergite hin fakkaata. Ni dhuma viidiyoo kana irratti ni agarsiisa. Ni ilaalla walumaan. Mamma bayyaan maraateera wallaahi. Eh? Haa bar. Ota dhaqaa ilaaladha. Natti hin dawwalin, wallahi isin bulooqa natti hin dawwalin. Ya? A'uuzu billahi mina shayxaani rajiim. Yaa? Haadha Faaxee nama hedduu bira jira. Keessaan jechuudha faca'ee jira viidiyoon sun. Ijoollee Harargee hedduu of biraa qabdi. Murtii Guutuun of biraa qaba. Dabbaal of biraa qaba. Kiyyaan maraataan kun, Hobishoon kun, nin gadhiisa jedhee lafa dhiitee hin gadhiifne. Namni biraa gadhiise viidiyoo Haadha Faaxee. Namni gadhiise ilaa ammaatti hin beekamu. Amma balaa kana hunda ofitti fudhatee Kiyyaan jazbaan kun viidiyoo gadhiise. Kan isaallee gadhiifame, kan isaas Ibsaan abbaa jaalalaa gadhiisuudhaaf, Nasiraan Gursum gadhiisuudhaaf. Inni kun viidiyoo qaama qullaa bakkeedhaa qaba bara. Viidiyoon kan isaas ni jira, kan isiis ni jira. Kan Haadha Faatee garuu kan gadhiise inni kun hin dhaadatee iskiriina gubbaatti agarsiise malee hin gadhiifne. Kan gadhiise akka shakkamaa jirutti Murti Guutuudhaa fi Dabbaalfaadha jedhamaara. Garuu maqaan kiyyaa kanaa bahee jira. Kasaaraa guddaa seenee jira Muhammad Bayaan. Gara tokkoon maqaan isaa isa badeera. Viidiyoo shamara takkaa yookaan kan dhiiraas haa ta'u kan shamaraa haa ta'u qaama qullaa takka waan gara keessaatiin hojjetame dabarsanii public irratti post gochuun namticha postotame caalaa namticha postoteetu aybiidha. Namtichi postote sun tuffii hin tuffatama jechuudha. Nama biratti hin tuffatamaa, Rabbiin biratti hin tuffatamaa. Jazaan isaatis guyyaa qiyaamaa namni viidiyoo sana laale hundi isaatu isuma irratti jechuudha kasaaraan. Akkas jechuu barbaada. Kan gadhiifamerra kan gadhiisetu iyyuu irra fokkisaadha, irra ayibaawaadha jechuu barbaadeetan. Dawalin block isin godhadha. Wallaan aappii keessatti awwaalladhee hin qaban. Aappii keessatti awwaalladhee hin qaban. Hin baasa amma. Amma hin baasa. Waraanni eegale. Ishiin seeraan dhuftee na adabuu baattee, wallah wawwa billaan dhis. Qasaman billaan. Hoottu jaani, wallahi ani Rabbi sodaa dhiisatan jira. Ni xiqqeessan dhiisan. Yaa Rabbi. Wallahi siin block ka WhatsApp natti dawwala jiru. Wallahi wa billaan dhis. ሌላ ጦርነት ተከፈተ።